Stop stop narraa dhooggi bakka dhugaan jiru kana dhugaan jiru kana warri duula miidiyaa kana irratti natti bansiisaa jiru lafa irratti illee duula natti banaa jiru Mubaarakki waan deemaa jiru hundaaf ani miidhamus Mubaarak miidhamu itti gaafatamaan ana Mubaarakki Mubaarakin qofa hidhame du'e dhayame an xilaata hin qabu yellam Narra dhogi garuu Mubaarak. Xilaata kiyyaa miti ati. Fira hiriyyaa kiyya narra dhogi garuu. Hiriyyaa gosa hedduutu jira. Bakka dhugaan jiru kanuma. Sini galee? Narraa dhoggisiisa. Akka carraan Mubaarakitti dhiyaatan yoo jiraattan narraa qabadhaa. Ee yoo kana jedhu immoo sodaami. Akkuma isin beektan barbaadetti malee. Yoo feetan natti ergaa. Homaa rakkoo miti. Himachuu qofa barbaadetti. Isini galee kanuma. Ani diina tokko hin qabu. Nama jibbu tokko hin qabu. Waan tokko. Homa tokko homa tokko hin qabu. Nama jibbu tokko hin qabu. Garuu Inde asliin giiftii namaa kennuu maaltu isin guba ko ani intala Oromootii kenne ko yoo kenneef Inde asliin makii leenca sagal kennee nu nun kennu ምን ያስቀናችኋል? መኪ እኮ የእናቴ ልጅ አይደለችም። intala Arsiiti miti Harargeedha. ስጥ አንተም የተቀበልክ አይደለም እንዴ? Dhalaa keessa namatti ergi. Waan hunda nama na haasofsiisinaa በእናታችሁ nan gubinaa. አስሊ leenca koran kenne አትሰጥም እንዴ? አንተ የራስን አትሰጥም? Dubbii wannoo jechuun barbaadu. Aggaannanuu hin barbaadu fi aggaannanuu hin barbaadu. So kanaaf an amma wanni asirratti haasa'uu barbaadeefi olola miidiyaa dhaaba. Olola miidiyaa dhaaba. Anaaf Mubeen biyya tokko jirra. An hamtuu isaa hin qabu. Fatiyaa akka inni natti erge osuma beeku dhiisee bilbilellee hin gaafanne. Gizee isiin na raftu inni gasira dhaqee bashannana. Yoo fedhe bahi jedhaa yoo fedhe seeni jedhaa. Hmm? Yoo an dhaqee dhaggeeffadhu jaartiin isaa biloo kana gooti. Sini galee an amma wanni asirra dhufee dubbataa jiruufi sagalee na haa taataniif miti. Haa narra loltaniif miti. Tokkochi isaa naan dubbatina. Naan dubbatina. Eh, Kiyyatu nama kaani kaanitti xilaata na godhe. Isinitti hin boonuu. Gastii nama kamiitu seenaa. Yoo keessaa qabaadhe waan argadhe nama kamiyyuu kennaa. Yoo namni rakkate jedhe nama kamiyyuu bira dhaabbadhaa. Ehee inee miskiininnat ነው isinii galee. Ka kana hunda na godhe. Dhaaqwaallo. Gaafa ati miskiina taatee nama hunda ija tokkoon laaltu namni mootu ilaalcha biraa si fudhata. Inni kun gowwaa si seha. Inni kun sodaattuu si seha. Si asfaraarra'uu barbaada. እንደ ማንኛውም አንድ ሰው ኮስተር ብዬ መኖርም እችላለሁ። Garaan nan danda'u malee Oromootti boonuu waan hin dandeenyeef malee nama afaan Oromoo dubbatu dhiiraaf dubartii itti boonuu waan hin dandeenyeef kolfuu waan jaaladhuuf kostorii kana waan uumamarraa hin qabneef malee እንደ ማንኛውም ተጠቃሚ nama miidiyaa fayyadamuu kamu kostorii jedhee jiraachuu waan natti dhufe haasa'ee nama afurii shan irratti gabbu'uu hin danda'a ture. Maalan godha baanuu? Ture. Garuu ani amala akkasii hin qabu. Nama hunda itti dhiyaachuu, wajjin kolfuu, wajjin nyaachuu, wajjin dhuguu jaaladha. Hunda isaatu baay'ee waan namatti garaa laafuuf, waan nama jaaladhuuf namni mootuu jaalala san sodaa seeya natti irra hedduun akkasii fudhataa jirtan. So እሱን በሂደት እናስተካክላለን። Akka OPDOn baantu sun በሂደት እናስተካክላለን። Eenyu wajjin akka haasa'uu qabu, eenyu wajjin akka ooluu qabu, gastima kanallee mana eenyu akka seenuu qabu, mana eenyu akka ignore godhuu qabu ምናምን እሱ በሂደት እናስተካክላለን። ምናስተካክል ይሆናል። በሂደት የምናስተካክል ይሆናል። Inni biraa immootu isa amma olola wal jala girri jedhanii mana banatanii asli asli jedhanii kana, asliin nama baay'ee miskiina, nama eenyurra sa'a kanattu eenyurraa rakkoo qabu miti. Ammuma sa'a kana nam tokkorraa, wallaahi rabbiin arga, eenyurraa rakkoo hin qabu. Ka rakkoo irraa qabu yoo fedhe rakkoo isaa san jala ciisaa booksiin, yoo fedhe dullaan, yoo fedhe billaan narraa haa fixatu, yoo fedhe seera narraa haa fixatu. Kanuma. An nama humna hin qabne, nama afaan hin beeyne, nama immoo biyyattii seera biyyaa guutee jiraadhu, homaa wanni ittiin axaqqaan hin jiru. ምንም ነገር የለም። ጀርባይ ህግ እኮ ያጠናል። Caluma jedhee nama yoo hidhamte axanna'amtee baata. Hidhaan qoraatuma dhiirati. Yoo dhooftellee hin jira ko ishaara baha akka dhoofte tan si galee. Kanuma akkas godha, gaarii miti. Waluma dhodhoogguu wayyaa fi malee amma isa akkatti miidiyaa irratti nama arrabsan kana lafa jala wal dabarsuun hin danda'amu. Biyya tokko keessaa hin danda'amu. Biyya kana homaa rakkoon hin jiru. እኔ ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። Yeroo gaarii yoo naaf qabaattan maal jetta? Hiyyeessa jalaa koomentii barumee maal jedhan? Takka koomentiin hiyyeessaa harka hin akka itti nama arrabsan laata? Mee barinaa dura naamusaa naataa turre miti. Na galchi meeloo hangatti galchee nama affeeruu hin barbaadu. Na ani yaaduma kiyya dubbachuu barbaada malee akka namni naannoo jedhu hin barbaadu. Bane eegaamu koomentii dubbisaa. Koomentii dubbisaa. Koomentii bane. Miskiina koo waan akka hubanne akkanumaan girri yaa'ii nama arrabsanii. Geemii taphadhu. Leenca keessa. Gastii laa gastii nama hin galchu. An gastirallee galeen himadhu, gastillee nama hin galchu. Ani waan maaliif sababaa kiyyaan akka inni haasaa namaa record godhee namni badaa ta'uu hin barbaadu. Kanaaf gastii namallee wanni hin seenneef simee warri gastii wal affeere kun waan isaan fidan laala. Gastii namallee hin seenu, gastii kiyyallee nama hin galchu. Maal gootanii anaan xilaata horattan, Oromoo ko? Tasa afaan isin dogoggore yookiin ana arrabsitanii yookiin Fatii arrabsitanii yookiin Mubaarakin arrabsitanii maal gootanii xilaata horattan? Mee koomentii sodaatan. Hin sodaatanii warri waa arrabsuun eessa badan? Kanaaf ani gastii warri hin banneef isin tuffadheemi. Isin haasa'uu jibbaaf dhabee miti. Akka namni wal namni yaada yaada garagaraatti hubata, beektanii, yaada garagaraatti hubata. Warri koomentii mee bada akkamitti adaba godhatan? Akkasi ani rabbiif jecha isin jaaladha. بحبكم في الله. Baay'een isin jaaladha hunda keessa. Namuma rakkoo tokko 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 namatirraa, wallaahi ani waan isin ajaa'ibu bar, wallaahi wallaahi rabbiin na arga, nama tokkorraa rakkoo qabu. Isuma ammaa kanaan, isuma ammaa kanaan Mubaarak illee ijuma dura akkurra jaaladhu jaalladha. Isuma amma inni live irra bahee jaartiin kiyya seera naa fixattu mahaadara bante minaamin jaartii wajjin akkasataa jedhan kana hin jaaladhaadhaan. Uummata akka rakkoo qabu maaliif yoo an badii qabaadhe seeratu naa fixa, rakkoo miti, hin jaaladha nama. Fatii illee hin jaaladhaan hunda isaanii. Rabbii jecha isin jaaladha. Wallaalatu akkana godha hunda jiraatu. Wallaahi wallaala akkana godha. Miskiinummaa akkana godha. Biyya tokko jirra, waan wal bira teennee wal faamsisuu danda'u. Maaltu miidiyaa gubbaa isaan fide? Wallaala. Dogoggora. Maaltu wal affeeruu barbaachise? Biyya tokko jirraami? Yoo an badii qabaadhe na waamee natti hin himuu baala. Isiin obboleettii tiyyaa hima hojii nyaataan ture, hojii dhugaan ture, na waamtee natti hin himtu, na bilbiltee as limaa akkas naan jette hin jettu. Tokko isa. Amma illee akkas waa'ee wallaala miti, duula. Duula guruppiidhaan wal ijaaramee banamaa jiru. Homaa rakkoo miti.